Hamile, Ilisa, how are you, Ilisa? Galatoma, hundi keessa bakuma jirtanii mutaa ulfaadhaa galatoma. Bakuma jirtanii mutaa hundi keessaniyyuu ulfaadhaa galatoma ennaa hundi keessanuu bakuma jirtanii mutaa. Keessoo duraa kana keessumootaaf kan mul'isa. Keessoo duraa kana keessumootaaf kan mul'isa. Keessoo duraa kana keessumootaaf kan mul'isa. Teessoo duraa kana keessumootaaf kan mul'isa. Dubartoonni illee bakka keessan nu qabadha. Dubartoonni illee bakka keessan nu qabadha. Bakka keessan nu qabadha. Gara barataa bakkuma argattan akkana barataa. Asuma dubartoonni illee akkana barataa. Namni hundinuu bakka keessanitti taa'am. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa kun sagantaa imala galatoomaa magaalaa Suusiitti hawaasa Oromoo Suulaantiin qophaa'ee bara guyyaa kana keessan hundi keessanuu waamicha keenya kabajanii asitti argamuu keessaniif hedduu galatoomaa isinii jenna. Keessattuu warroonni isteeta ollaarraa dhuftan akkasumas warroonni karaa dheeraa tiraansipoortarii dhuftan warri Mineesootaarraa dhuftan galatoomaa meedhaa galatoomfadhaa yeroo ta'u. Warroonni waamicha keenya akeekanii Waashingtan, Sioux Falls, Omaha, Green Island irraa dhuftan hundi keessanuu galatoomaa jechuun barbaada. Amma kaameraa waan baay'achuu jiruuf hundi keessanuu bakkuma jirtanitti ta'a. Warra kaameraa Oromiyaa 11 OMN kaameraa Suulaan Oromoo Community malee hundi keessanuu ta'a please. Ta'a sagantaa keenya akkasitti jalqabuuf nu tola. Hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nu ta'a. Bakka jirtanitti nu ta'a please. Hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nu ta'a. Warri security namoota nu teessisaa please. Suulaan jirtu! Isin hawaasni Oromoo Suulaan hawaasa sirna qabu. Hawaasni Oromoo Suulaan hawaasa dhama qabu. Hawaasni Oromoo Suulaan hawaasa onnee qabu. Isin hawaasa lakkoofsaan hanga hawaasa isteeta kaawwaniin genne gochaan immoo hawaasa isteeta kaawwaniin ol jirtu! Bakka nagaa dhuftan jedhaan hayyoota keenyaa. Ittaansuudhaan sagantaa keenya deemnaa. Kanaaf keessan akkaataa sagantaa keenyaatiin deemnaa. Sagantaa jiru asirraan isin beeksisa jechuudha. Egaa Oromoon gaafa sirna isaa gaggeeffatu eebbaan jalqaba. Kanaaf nutis sagantaa keenya eebbaan jalqabnaa. Eebba kana kan nu taasisan namoota asitti yaamu gara waltajjiitti naa dhuftan jechuudha. Namoonni asitti yaamu gara waltajjiitti naa dhuftanii kanaaf namoonni asitti yaamu mana dhuftan gara darbuun hin eeyyamu. Tokkoffaa Abbaa Gadaa. Abbaa Gadaa amaneedhaan naasimadha. Abbaan Gadaa gara dhaaboota. Lammaffaa Sheikh Ismail Waddeessa. Sheikh Ismail Waddeessa gara dhaaboota. Sadaffaa Abbaa Qaddamuu
abbaan qaddamu gara waltajjiitti naa goota. Abbaan qaddamu afraffaa obbo Daadii gara waltajjiitti naa goota. Obbo Daadii ittaanee obbo Abbaa Jamaal Saafaa Otissee. Abbaan Jamaal lamatu jira. Kanaaf Saafaa Otissee gara naa goota. Ittaansee abbaan Dooyyoo gara waltajjiitti naa goota. Abbaan Dooyyoo gara waltajjiitti naa goota. Ittaansee keessummaa keessaa warra suufoomsi keessaa nama tokko bakka buufna. Isin keessan beeku isin goota. Isin goota. Space itu kabar. Kami ini kejuaraan. Okay, you can get space. Hayyee waaqa kadhannaa gurra olii agarsiinu noofolchaa waaqni nagaa nu oolche nagaa nu haa bulchu irraa gora nu haa oolchu dogongora nu haa oolchu biyya keenya biyya nagaa nu haa godhu biyya nagaa nu haa godhu biyya keenya nagaa haa himachiisu quufa haa himachiisu quufa nu haa himachiisu mee waaqa keenyatti boonye rabbii keenya kadhannee kadhaa keenya san rabbi nuu dhagee yaa waa galata jedha rabbi galata galchaa yaa rabbi galata nuu dhageessee galata yaa rabbi nuu dhageessee galata yaa rabbi sitti boonye nuu dhageesse boo'icha nutti sitti boonye san nuu dhageesse galata qorra keessa deemne aduu keessa deemne obboleeyyan keenya dararaa isaan keessa jiran san waliin dararamaa turre hin nyaanne hin dhunne malee nuu liqinfamuu dide nuu dhugamuu dide hin rakkanne rakkoo san keessa rabbitti iyyanne rabbi nuu dhagee yaa rabbi galata yaa rabbi galata hundura keenyatti nu dhufanii nu mul'atu hundura keenyatti mul'atanii yaa rabbi galata yaa waaqayyo galata kanafillee yaa rabbi nuu hiiki kanafillee yaa rabbi nuu hiiki dhugaa nu dubbachiisi tokkummaa nuu kenni oromoo tokkoomsi diina oromoo cabsi yaa rabbi dhugaa keenya nu argite ati ammallee dhugaa keenya ifa nuu baasi ammallee dhugaa keenya ifa nuu baasi ammallee ifa nuu baasi yaa rabbi nagaa nuu kennite nagaa keenya ammallee obboleeyyan keenya kunoo karaa isaan ittiin deeman kana daandii isaan irra deeman kana yaa rabbi nagaa godhiifi karaa nagaa godhiifi gufuun isaa fuulduran dhaabbatini miqqanyaan isaa fuulduran dhaabbatini karaan isaanii qulqulluudha karaan isaanii dhugaadha dhugaadha rabbi haa deemsisu dhugaa nu haa dubbachiisu oolmaa keenya nagaa godhu bulmaata keenya nagaa godhu nu jenne waan yaadadhu bakka wallaale waan ittaaku gadaan quufaa gabbinu noofolchaa baatee waan dhagaye dhibbi dhagaye dhibaayyuun dhagaye gadaan dhagaye kanan guutaa dhagaye guutaa rabbi nagaa nu haa galchu izni rabbiitiin waliigaltee rabbi nu haa kennu akka biyyallu rabbi ishi nu haa jedhu rabbii jala tana fuudhee haadha nu keessa biyya kana galanni amma muluu nu haa godhu gammachuu kana malee gammachuu rabbi nu haa godhu izni rabbi nu haa tisu ammallee rabbi kennan halkanii rabbi nu haa jiraatu nu ga'e tokko guyyaa dinqii kakisee buddeen of jala keenya ilmaan jalatanaatiif itti bulfachuu waldaan haawwanni abbootiin hin beekti wotiin buddeena ilmaan rabbi fuudhee asiin nu ga'e galanni haa ga'u ammallee galanni isaa haa ga'u deeman bakka isaan ta'an kulli rabbi karaa isaan deemanis rabbiiti rabbi halkanii guyyaa isaanaatis waliigaltee keenya rabbi dhugaa nu haa godhu wanti nuti rabbiitiin nu haasis ammallee yaada isaanii galma isaanii rabbi bakkaan haa ga'u ammallee izni rabbiitiin qubata isaan qubatanii maqaa oromoo hagaadhaa dhibamanii rabbi kennanne yaada kennanne izni rabbiitiin isaanii kennanne rabbi isaan haa dandeessis rabbi isaan haa dandeessis bakka isaan fedhanii bakka isaan yaadanii yaada keenya harka isaaniitti rabbi nu haa fidu dhugaan hin badini haa godhu wal gurgurachuu wal hassasuu wal falfaluu rabbi nu haa dibu sunaga toltuuti akabat toltuun haa toltu. The problem is the internet. It's warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله رب العالمين اللهم اغفر لي ما قدمت وما اخرت وما اخرت وما عليك به انت المقدم وانت المؤخر لا اله الا انت ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار الحمد لله وبلغ كينيا اتي ولم في دي ولا تكون غلط بالدار وبليا كينيا خلق نعمه من فاتي ودعاء يقول رب ولم في دي والله في زمان ربي سالي لي هاغم مجيزو كل هاغم مجيزو تدراتي masalah tersalatu ibadah saja dia mungkin umat orang mau tujuai pada ni agar tadi umat orang mau lakukan terbatas ingat tadi gena magal di masani agar gena magal di masani agar yo kata di kata yala di kata wallu wa kai tuan de maju ni agar mutuman amudra de bertelen tawar kana Allah tinggal lagi di sakar sana karena aku hari ini sudah ke bawah Rabbi ni itu sakata wal lagi awal ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh galatoma ani waaqa guddisee galatoomfata waaqayyoole jarakan obboleewwan keenya jawaari baqqalaa waaqa mana sabii isaan bakka kana geessee saba isaaniitiif jecha dadhabanii kan turan waan dhammoon isee isaaniif ta'e ulee buusee harka kaa'isan gooftaan isaan saba kan akka masakkanii dhiiga isaanii foon isaanii lamee isaanii dabarsanii ooqanii miidhamanii bakka kana waaqayyo isaan geessee ture waaqa ammoo kana waan godheef akkeen guddifnee galatoomfannaa yoo baay'ee akka isaan waliin jira abdii saba dhaabatan san waaqayyo akka isaan waliin jiraatu waan isa raa eegu waan isaan waliin haa jiraatu humna seexanaa ammoo biyya mootummaa Israa'elii tokko nama sakkaa ture Musee waaqayyo akkuma argaa kanaaf jara lamaan kana akka Iyyaasuuf Kaalebitti waaqayyo isaan qaalibateera kanaaf waaqayyo isaan waliin haa jiraatu borullee isaan waliin haa jiraatu afoo isaanii waan naa dhaabatu kanaaf waan keenya galatoomfannaa waan ufamoo billee isin waliin waanis waaqa isin kadhannaa isa hundaaf galatoomna. Assalamualaikum. Duraan dursee namni jedhu baga Rabbiin mootummaa keessaa rakkoo san keessaa baasee uummata keessanii wal agarsiisan jedha. Rabbiin agartee baay'ee jecha lafa balleessin Rabbiin uummata Oromoo agartee waan barbaadu geessu. Namni dhugaa irratti waa dalage geessan hingaa Rabbi isa gargaaru Rabbiin nu wara waan deemuuf nu haa geessu galatooma isaa manguddoota keenya bakka isaanitti naa deebisaa abineedhaan asimadha. Ulfaadhaa galatoomaa manguddoota keenya Rabbi nu keessaa tursiisu. Isaanii nu haa dheeressu anallee hanga isaanii kana naa tursiisu ittillee naa dabalu. Amiin jedhaa isin. Tole kanatti aansuudhaan sagantaa akka sagantaa keenyatti daraaraa dhandhamsiisanii namni hidhaa ba'ee akka aadaa keenyaatitti silaa bakkatu bakka ta'e maal godhan? Silaa bakkatu bakka ta'e malee uffisa qabaa qalma qabaa kana sanii garaagasii agachi dhiyaannutti ijoolleen looniin godaane gaafa loonii garan deebi'anii finna jecha ayi waan biyya looniitiimi akkasuma akka kanaaf namuu isin jaalata jechuudha. Kanaaf haawwatiin daraaraan haa dhandhamsiisan gara itti yaama. Haadha Abdul Fattah, Aadde Ganamee, Haadha Kadir, Haadha Aanaa, Haadha Mu'aaz, Haadha Yahyaa. Dubartoonni anin amma maqaa yaame kun garanatti naa koottaa daraaraan haa dhandhamsiistani. Garanatti naa koottaa. Haawwatii illee amileedhaan naa simadhaa. Garanaan koottaa asiin akka dhandhamsiisuuf isinii tolu garanaan koottaa. Isin dhagaa. Aye galatoomaa isaan haawwatan xaarsinu jedhanii isaan waan isinii kaaniif mee isaaniin galatoomaa naa jedhaani.
Xixiqqeessaa wanti dhugaan seerumaaf malee xiqqeessaa. Galatoomaa jennaanii haawwanni teenna umrii nu dheeradhaa nyaata aadaa Oromoo kana akkasitti warri nu qopheessitan galata guddaa qabdanii ammootu wanni isinitti dhaamannu dhaloota ammaa kanatti nu dabarsa. Dhaloota ammaa kanatti nyaata aadaa kana akkaataa inni itti qophaa'u aadaa kana nu dabarsa innaa haawwatii teenna hamileedhaan naasimadhaa bakka isaaniitti naa deebisa. Sillaale nama gaara laale haa taatu. Na agawaan sillaalte nama lafa laale haa taatu. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Biyya teenya biyya milkii isin irratti haa godhu. Biyya teenya biyya Rabbi irra ijaaru Rabbi isin haa godhu. Biyya itti milkooftan. Biyya ilma irra ulfaatan. Biyya ilma taarinni ilma keessaniitti taru Rabbi isiniin haa jedhu. Nuuma harkaan qabnu kawaa harkaa qabu Rabbi. Nama gaara laalee dadhabe isin haa godhu. Nama ardii tana laalanii dadhaban isin haa godhu Rabbi. Alhamdulillah. Ayyee galatoomaa jennaanii tolee taansuudhaan sagantaa reefu xiqqoo irraa tuttuqeen bira dabree namni hidhaa ba'e maal qaba jenna uffisa qaba qalma qaba innee loon keenna ijoollee looniin godaanee waan qalmaa duuba hambifanneerraa nama uffisa nama sadii garatti affeeraa hawaasa Oromoo Suulaand bakka bu'uudhaan tokkoffaa abbaan gadaa garanatti naa dhuftanii lammaffaa abbaa Jamaal ka obbo Saafayee bira ta'an abbaa Jamaal Saafayee osoo hin taane abbaa Jamaal ka obbo Saafayee bira ta'anii sadaffaa abbaan Kaamilaa garanatti naa koottaa isin sadii naa uffistanii jechuudha. Sana basi ki sana basi Alanggeno. Ililcha hawwatiin ililcha. Ililcha na ofisa isaan illee Madabar. abbootii gadaa naa galatoomfadha. Abbootiin gadaa fi abbootiin manguddoonni yeroo gabbuutan hin taa'ina naannoo kana naa dhaabattan naannoo kaameraa kana naa dhaabattan dhiifama wajjin. No, así me refiero.
Tole ammas nama keessummaa qabna. Nama uffifannu nama nu biratti kabajaa qabu. Nama Oromoo hunda biratti kabajaa qabu jira. Namni sun gaafa Oromiyaa Media Network akkaataa ittiin socho'u dhabee hawaasni keenya maal goona akkam goona jedhee malaaf malli jalaa badee kan lakkaa'anuyyuu isiniif jira waan kana anuu sochoosuu hin danda'a jedheetiniin kan nu sochoosaa ture asnaa kennaa uffisa san kan nu sochoosaa ture obbo Muhammad Abdosh naa uffistanii jecha daariiktar olaanaa Oromiyaa Media Network. Muhammad Abdosh jechuun isaanii galatoomaa abbootiin gadaa fi manguddoonni bakka keessaniin nu deebi'aa ulfaadha. Hamileedhaan naa teessaa please. Hamileedhaan naa teessaa. Ulfaadha jennaani. Kanatti aansuudhaan namni akka dhuunfaatti kennaa qopheessitan yoo jiraate qopheeffadhaa jidduutti sagantaa tokko dabarsee saniin booda isinitti deebi'aa jechuudha. Sagantaan kunis maalidha? Namattuu gaafa jarri kunii fi koloneel Gammachuu ayyaanaa hidhaa keessa ture waanuma isaan naan jedhan isinii hima. Gaafa achiin booda isaan itti guutanii silatiin godhee jedhan. Silatii san immoo har'aa asitti kennee koloneel Gammachuu ayyaanaa qaamaanis nu keessa jiraachuu baatan yaada warra nu bira qaamaan jiru osoo hin taane warra yaadaan nu wajji jirus warra qabsoo Oromoo tumsu jedhan. Galfata saniif immoo obbo Iyyaayyuu warziin bitanirraa garatti affeera jechuudha. Obbo Iyyaayyuun gara naa koottaa yeroo tokko. Waan jiru afaan isaanii irraa dhageettu. Baay'ee galatoomaa, baay'ee galatoomaa, baay'ee bareeddanii ani wanuman jedhullee hin beeku. Warri Susutii kuni dhiifama. Warri Susutii kunis warra ajaa'ibaati. Faranjiin biyya kanatti dhirsaafniitiidhaan hoggaa wal fuudhanii for good for bad jedhaniit. Gaafa Johaar lafa kana ture, Johaari OMN dura ijaare mucaasaa dura Oromoo dura jechuun yoo inni mana hidhaa turelleen miidiyaa kana ijaartanii hoggaa dabre waan isin hojjettan hundumtuu hin yaadanna. Ofii keechanii mee harka ofiidhaa adara sirriitti. Ummata xiqqaadha isin Oromoo ciccimaatu as keessa jira. Kanaafi warra ba'e kanaan ani wannan ani jedhu tokkollee hin jiru. Imimmaanoo ta'e malee dhugaadhaan waan deemaniif dhugaan gizee hundaayyuu hin mo'a. Warra dhugaa ta'aniif ammallee hin mo'anii ani isaaniif gaaffii qabu. Yeroo tokko gizee isaan mana hidhaa seenaniidha mana hidhaatii ba'anii anii fi haati manaa koo taa'aa turre warri kun nu ba'ee jira. Wanni isaanii nyaata dhiisanii guyyaa 40 ta'aniif tokko koloneel Gammachuu ayyaanati. So yaa Waaqayyoo gaa inni mana hidhaatii naa ba'e iPhone 12 kennaa yookaan bitaa fi jettee haati manaa koo jettu anillee harka dhahaan ture. Edaa hoggaan takka jedhu isaanillee nuu ba'anii Waaqa galanne haa ga'u. Amma immoo hoggaa jennu iPhone 12 gabaarra hin jiru nuun jedhan haaraa bituu barbaanne tartiinii binne marre. So koloneel Gammachuu ayyaana misaa'elii keenya kan Raashaan tokkostu san kana irra deebi'uun barbaadu. Kanaafi nuyi hundumaayyuu warra Oromoo dubbatu hundumaayyuu waliin dhaabbannaa kun yaada isin hundaayyuu akka ta'e naa galaa dhamanaatiyyan telefoonaa wajjiniini asitti yaamaa sabboontuun guddoon ishiidha. Namni tokko hoo namni duuba jiraate dubartiin duuba jiraatte malee jabaachuu hin danda'u ka jabduun ishiidha. Akka asitti naa dhuftee
Telefoona sanii boqoqalaatti naa kennite. Koloneel Gammachuu ayyaanatiin dhugaanaan barbaada. Tole. Eeyyan. Kenni haagii kenni. Haagii kenni. Johaar kuru. Banuu hin danda'an Obbo Baqqalaan. Galatoomaa naa jiraadha. Thank you. Tole kanatti aansuudhaan sagantaan itti aanu haasaa gabaabaa kan nu taasisan durataa waldaa hawaasa Oromoo Suuland obbo Jamaal Hamdaa affeeraa haasaa gabaabaa kan nu taasisan asumatti affeera. Dargaggeessa lafaa dhufaa nafaan cufaadha hoogganaa keessa. Duraan dursee maqaa rabbiitiin isaan kana hidhaa nuu ba'uu isaaniitiin galanni rabbii guddaa haa ta'u. Maaliif jennaan nuti ni qabsoofne kan gara jira kana hidhaa baase nu sababa haa ta'u malee rabbi jechuu guddaa. Kanaaf yeroo hundaayyuu galanni ka isaati. Yeroo tokko rabbiin galanni haa ga'u jaa isin hunduu afaanuma beektani. Kanatti aansuudhaan akkuma beekamu jaalatamtootaa fi kabajamtoota hayyootaa fi qabsaa'ota Oromoo obbo Baqqalaa Garbaa fi Jawaar Mahammad baga sirna nama nyaataa san harkaa baatanii nagaan hawaasa Oromoo Suulaan kaakkaan isin jaalatu kaakkaan isin kabaju nagaan gara kanatti dhuftanii baga baatan baga injifattan baga mootan hamilee. Akkasumas keessummoonni naannawa kanarraa magaalaa Waarzingiteen Omaha Suufoot Giraanlaand fi naannawa kanneen biroo kan maqaan dhahin irraa waamicha keenya kabajanii jaalalaan yeroo hundaan wajjin dhaabbattanii maqaa koo fi maqaa ummata Oromoo Community Suulandiin hedduu galatoomaa isiniin jedha. Isaaniifillee hamilee naaf kenna. Waan warra kanaa yoo dubbadhe xiqqoo isaan yeroo kamiyyuu waan hin jirre akka hin jirre haala hin jirre nu faana dhaabbatanii dhugaa warra kanaaf yeroo tokko hamileen itti xiqqaadha hamilee naa kennaafi. Itti aansuun hawaasa sabboonaa naannawa Suulaan Nibraaskaa fi Suusiitii walitti deebi'ee Oromoo Community Suulaan jedhama. Sabboontota qabsaa'ota isaan kanaanillee hedduu galatoomaa jedha. Hedduu galatoomaa hamilee ofii kennaaf nuuf kenna hamilee. Wanti koo waa'ee uummata Oromoo Community Suulandii kana dubbachuu barbaada. Innis maal yoo jettan nu lakkoofsaan xiqqoodha akkuma nu argitan kan jechuun community adda addaa dabalannee lakkoofsaan baay'anne isinitti fakkaachuu danda'a. Nu xiqqoodha garuu onneen keenya maali? Sibiila. Onneen keenya sibiila. Kanaaf hamileen isinitti xiqqaadha. Akkuma beekamu nuti erga gaafa Haacaaluu Hundeessaa diinni sirni nama nyaataan biyya sanii nurraa nyaatee jalqabee guyyaa tokkollee rooba caama roobni hin jiru jenni naatiin cabbiidha asitti isnoo keessallee hiriiraan deeggarsa mallaqaatiin hawaasa keenya bira dhaabbattanii qabsaa'ota keenya kan mana hidhaa jiranii tokko isaaniitiin balbala isaanii hanqaaqaatanii yeroo isaan mallaqa rakkatanitti yeroo isaan gargaarsa adda addaa barbaadanitti nu wajjin hiriirtanii isaan har'aas ta'an kana qabsoo keessaniin kaleessa osoo maatiin isaanii madaa'in haala kanaan akka asgaa waan gootaniif kunillee qabsoo keessaniin isaanillee nu afoo ta'anii
hedduu galatoomaa ammallee yeroo tokko haamilee uummata Oromoo Community Suulaandiif. Inni biraa wanni an galateeffachuu barbaadu dubartoota keenya kagama kana ta'an kan akkana nu bareechan nyaata asitti midhaagaa kana haala kanaan qopheessanii waan amma aadaa biyyaa kana aadaa silaa Oromoo tana nu yaadachiisaniin isaaniin illee hedduu galatoomaa jedha. Akkasumas durataa keenya Oromoo Community Suulaandii ka turan hiriyaa kiyya dureessaa Elemoo qabsaa sabboonaa isaafillee haamilee yeroo tokko naa kennitanii haasaa kiyyaa asuma irratti xumuraa hedduu isin jaaladha hedduu isiniin boona galatooma. Galatoomaa jennaan obbo Jamaaliin ittaansuudhaan afooshaa dubartoota South Sioux City Nebraska irraa gumaacha obbo Baqqalaa fi Jawaariif kennaa isaan kennantu jira. Kennaa kana ammoo hundi isaanii ol ka'anii otoo dhufanii itti tola. Garuu haadha keenya bakka buufannaa haati aanaa bakka bu'anii nu waa kennan jedhanii haadha aanaa gara waltajjiitti naasimadha. Haati aanaa dubartoota bakka bu'anii kennaa kennuufii jiranii kanaaf haamilee naa kennaafi. Haamilee itti xiqqaataa haamilee isaanii naa kennaafi. Haamilee naa kennaafi haamilee. Tolee kanatti aansuudhaan kanatti aansuudhaan obbo silaa dura akka namni akkas asnaa laalu eenyu jedhaa jirtanii nan beekaa garuu nu hunduu nuuf abbaa qabsoo kan ta'an Jawaariif ammootuyyuu gorsaa addaa leenjisaa addaa kan ta'an qabsaa barsiisaa fi koochii Jawaar Muhammad kan ta'an Jawaar illee isaan dura dubbadhu soo jenneen hin dubbatu. Kanaaf obbo Baqqalaan haasaa akka nuu godhan waltajjii gara isaaniitti hin dabarsaa haamileedhaan naasimadha. Atau bayi galatoomaa waggaa 4 dura bakka kana yeroo dhufeetan ture 2018 gaafa sana nabi yookaan baay'inni nama haga kana hin ga'u ture amma baay'attanii jabaattanii nu eeddanii waaqayyoof galanna ga'u alhamdulillah jedha. Lakkoofsa keessan qofa yoo osoo hin taane maqaa keessan hin dhageenyaa namni waan gaarii hojjetus namni waan hamaa hojjetus hammeenyi isaas gaarummaan isaas fagootti ni dhaga'ama. Namni numa quba qaba naannoon isaa numa quba qaba waa'ee keessan nus quba qabna. Hogguu mana hidhaa turres maal hojjechaa akka turtan gochaan isin gochaa turtan isinii waliin lakkoofsa keessanii waliin kan adeemu osoo hin taane warra baay'ina heddumminaan isin caaltanii biyya keessatti namoota madaa'an namoota dhukkubsatan namoota rakkoo adda addaa keessa jiran akka isin gargaaraa turtan quba qabnaa. Kanaaf isin galateeffachuudhaaf dhufne. Kana jechuun anii fi Jawaararra bakka kanatti yeroo namni hundumtuu hiikameera jechuu otoo hin taane kumaatamaan obboloonni keenya kumaatamaan kan lakkaawaman ammallee mana hidhaa keessa jiru rakkoo fi dararaa adda addaa keessa jiru. Bilisummaa nuyi har'a bakka kanatti arginu haasa'uudhaaf isinii wajjinii wal qunnamuudhaaf qabnu kana dhabanii mana hidhaa keessatti kan rakkataa jiran hedduu isaaniitu jiru. Isaanumti warra carraa qabanidha. Warrumti mana hidhaa keessa jiran iyyuu warra carraa qabanidha. Warri waggaa baay'ee jiran warri qabsoo kana gara fuulduraatti
warri jijjiirama kan lubbuu isaanii wareeganiiru. Nuyi umriidhaanis nama lafarra bubbulleedha. Garuu ijoolleen nyaatanillee hin quufin, akka garaa isaaniitti maatii isaanii wajjiniin illee bashannananii warri hin quufin ijoollee kichuu ijoollee baay'ee dhabnee jirra. Nama baay'ee of biraatii dhabnee jirra. Nuti eenyuun kanatti hogguu simattan galata nu isiniif galchinu maqaa warra wareegamaniin immoo hiikamanii ala jiraniin warra baqataniis biyya alaa jiraniin maqaa dararraa keessa jiraniitiin isin galateeffachuu barbaadna. Waan gootan hundumaatiif galatoofama. Egaa akkuma ilaallu akkuma nama dubbachuudhaaf yaada isin mirga qabdu. Biyya ormaa keessatti mirga qabdu. Nummoo biyyuma keenya keessatti mirga hin qabnu. Mirguma ishee waggaa 4 har'aa qabnullee har'a hin qabnu. Isheen yeroo tokko al tokko nutti mul'isanii ifa isheetti qooma ishee billichi nutti godhanii nurkatti dhaamsan, nurkatti balleessan. Utuu sirbinee hin quufin, utuu galateeffannee hin quufin yeroo suma deebi'ee wanta nuyi qabne hundumtuu bishaan nurkatti namme nu jalaatii bade jechuudha. Kan baay'ee nama gaddisiisu immoo dur ormaatiin cabaa turre, alagaatu nu cabsaa ture, waraanatu bakka biraatii dhufee nu cabsaa ture. Har'a immoo namuma nu keessaa bahe, namootuma afaan keenya dubbatan, namootuma aadaa keenya beekan, namootuma baay'een isaanii namoota waliin guddanne hin deebinee miidhamuu keenyadha. Wanti Oromoo miidhe, wanti addaan illee qoode, akkatti dubbannullee wanti nu wallaalchise, waan goonullee faranjii akka nutti qoostu yookaanis immoo amma waan qottaniitu maal barbaaddu, maaltu mboosise akka isaan nuun jedhanitti rakkoo guddaa keessa jirra guyyaa har'aa kana jechuudha. Dhuguma har'a namni aangoo biyya sanaa qabatee jiru nama afaan keenya dubbatudha, nama keenyadha jechuu dandeenya. Mootummaan isaa kan keenya ta'uu haa baatu iyyuu malee namni sun nama keenyadha jechuu dandeenya. Afaan keenya dubbata. Kaleessa waggaa 4 hogguu isaan miidiyaatti ba'anii yeroo isaan dubbatan, yeroo isaan mootummaa darbe sana sirna darbe sana jala yeroo isaan dhaabbatan, yeroo sana dhuguma abdii guddaa godhannee abdii keenya sitti kennannee turre. Amma ogaa nuu darbe jennee, amma ogaa yeroon isaas nuu ga'e, yeroon keenyas nuu ga'e, rabbis nu ilaale jennee iyyuu turre jechuudha. Imaanaan keenya sun hundumtuu har'a hin jiru. Isa waggaa 30tti hin dhabin, namoota waggaa 30tti hin dhabin, waggaa 4 kana gidduutti dhabnee jiru. Nama ganda keessanii du'e yoo gaafattan, amma biyyatti yoo bilbiltan, yoo barreessitan, yoo gaafattan, namni waggaa 4 kana asitti namni du'e hagam akka ta'e hundumti keessan beektu, hundumti keessan quba qabdu jechuudha. Barattooti keenya yuunivarsiitii dhaqanii galuu dadhaban, yuunivarsiitii irraatii fooqii irraa gad darbatu, karaa irratti cufanii maal godhaniitu makiinaa irraa buusanii ajjeesu. Karaa makeenyarra karaa cufanii nu dura dhaabbatanii naannoo biraatii dhufanii kan keenya jedhanii nutti falmanii konkolaataa irraa buusanii waan barbaadan nu godhu. Raayyaa qabna, poolisii qabna, humna addaa qabna. Humni addaa Somaalee yoo fudhattan Somaalee tiksa, humni addaa Kibbaa yoo fudhattan warra Kibbaa tiksa, humni addaa Tigree tiksa, humni addaa Amaara tiksa, humni addaa Oromoo garuu nutti bobba'ee mana keenya keessatti adamsee ijoollee keenya ajjeesaa jira. Waan nama dhibu, kanumti nama gaddisiisu, wanti jennus akkuma sila jenne wanti nu dhabsiise kanadha. Saba keenya keessaa nama baheen numti deebinee dhumuu keenya. Namni bakka biraatii dhufee nu ajjeesaa hin jiru. Namuma keenyatu deebisee nu fixaa jira jechuudha. Poolisiin ormaa saba isaa tikfata. Poolisiin keenya garuu ganda keessa deemee saba isaa adamsee ajjeesa. Ijoollee amma du'aa jiran kana baay'ee isaanii kan ajjeesaa jiru. Akka bineensaatti kan adamsaa jiru. Humnuma addaa mootummaan kun ijaaree bobbaasee namumti afaan Oromoo dubbatu nutti bobbaasedha jechuudha. Kanaatiif afaan Oromoo dubbatan malee garuu mootummaan kun mootummaa Oromoo miti kan ittiin jennuuf kanaaf. Mootummaa Oromoo miti. Tokkoffaa nu hin filanne paartiilee Oromoo hogganoota isaa hidhee waajjiraalee keenya guutummaatti cufee
guutummaa biyyattii keessatti cufee nuun immoo mana hidhaa keessatti nu naqee mana hidhaa keessatti nu gureetu qobaasaa ofiisaatiin dorgome. Kanaatiif kuni Oromoon hin filatamne. Dhaabii Oromoo keessa hin jiru. Adda bilisummaa Oromoos keessa hin jiru. Koongireesiin Federaalawaa Oromoo paartiin keenyas keessa hin jiru. Kanaatiif kan keenya miti kan ittiin lammaffaa nu tiksaa hin jiru. Nu tiksaa hin jiru. Ormi saba isaa tikfata jenneera. Ormi daangaa isaa kabachiifata jenneera. Daangaan keenya kabajamaa hin jiru. Har'a naannoo Amaaraatii waan nama dhibu naannoo Amaaraatii dhufanii Wallagga fa'aa keessa seenanii qotee bulaa Oromoo arraba fa'arraa kutunnaa dhageessaniitu yoo ta'e. Qotee bulaa Oromoo naannoo biraarraa ganda biraarraatii dhufanii jechuudha. Utuu mootummaa qabna jennu akkamitti mootummaa keenya jechuu dandeenya kanaan. Eega nun tiksine akkamitti mootummaa keenya ta'a. Eega roorroo nurraan qolanne eega roorroo nurraan deebifne akkamitti mootummaa keenya jechuu dandeenya. Kanaaf afaan keenya dubbatan iyyuu malee sirni kun sirna keenya miti. Mootummaan kun mootummaa keenya miti. Kanaaf mootummaan kun mootummaa Oromoo jettu mootummaa keenya miti kan jennuuf kanaati. Nu hin filannes, nun tiksines, nun gargaarres. Roorroo jalaa nun baafne, nurraan ittifne. Haga fedhanii nu haa godhanii alagaa jala alagaarraa nu ittisuu hin dandeenye. Ormaa nu ittisuu hin dandeenye. Karaa ba'aa yoo fudhattan ammas amma jenne keessaatii dhufanii karaa magaalaa dhaabbatanii bakka sana Oromoon akka itti darbullee jira jechuudha. Karaa hundumaatiin roorroon har'a nuti keessa jirru nurratti fe'amee jiru waggoota 30-40 darban keessatti nurratti ta'ee hin beeku. Kun immoo yeroo namni nama keenya jennu achirra jiru ta'uu isaati kan baay'ee nama ajaa'ibsiisu kan baay'ee nama gaddisiisu jechuudha. Kanaaf qabsoon keenya ammallee itti fufa. Qabsoon keenya amma gaafa akkasin as jirtan kanatti bilisummaa arganne biyya keenya keessatti mataa keenya wal qabannee dinagdee keenya irratti ajajnee daangaa keenya kabachiifannee roorroo ofirraa haga gaafa kaafnutti ammallee qabsoon keenya itti fufa. Kaafaa'uun kanaaf dura dhaabbata. Akkuma kanaan dura nuti dhaabbileen Oromoo wal quba qabna, wal beekna, waliin qabna, waan walii mallatteessinu qabna, waan waliin hojjennu guutummaatti qabna. Haga gaafa galma keenya geenyutti qabsoon keenya itti fufa, isinis nu biraa hin hafina, waan armaan dura gootaniif immoo galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Kanaaf Jawaariif Baqqalaa mana hidhaa keessaa sababii ba'aniif gammannee yookaanis immoo ammaan booda waan hundumtuu akka waan raawwate akkasin ittiin fakkaanneen barbaada. Har'a nama 10,000 yookaan isaa ol ta'utu hidhaa keessa jira. Hogganoonni adda bilisummaa Oromoo eessa jiru har'a? Quba qabdu miti bakka isaan jiran. Har'a mana hidhaa tokko keessa oolchu. Yeroo biraa immoo bakka biraatti dabarsu. Yeroo biraa immoo bakka itti dabarsu. Uffatan haga dhabanii haga wannoon isaan fixutti hinjiraan isaan nyaatutti haga sanatti ga'anii haga yoonaa mana hidhaa keessatti gatii itti baasaa jiru, gatii kaffalaa jiru. Utuu isaan achi jiranii immoo maatii isaanii ajjeesaa jiru, maatii isaanii hidhaa jiru, mana isaanii immoo gubaa jiru deebisanii jechuudha. Kanaatiif hamma gaafa kun dhaabbattutti qabsoon keenya dhaabbachuu hin dandeessu. Nuyi wanta nuyi isin hubachiisuu barbaadnu kaleessas kanumaaf dhaabbanne har'as kanumarra jirra boris kanumarran itti fufna jechuudha. Isinis nu biraan hafinaa nu gargaaraa wal quba qabaadhaa akkuma kanaan dura gochaa turtan akkuma kanaan dura nu bira dhaabbachaa turtan ammas namoota hafaniif sagalee ta'uu keessan hin dhiisna. Ammas sagalee ta'afi ammas lammii jira. Ammas lammii keenyatu dararamaa jira. Social media irratti argitu waan gidduu kana ta'aa jiru. Waan Oromoo irratti akka ta'aa jiru. Ijoollee Oromoo akkamittiin harka dugda duubatti deebisanii hidhanii akka bineensaatti akka ajjeesaa jiran quba qabdu. Kun utuma nama keenya jennu aangoorra jiru ta'e kun hundumtu. Kanaaf kan nuti afaan baafannee kan keenya miti. Namni sun
nama keenya yoo ta'u malee mootummichii fi sirnichi qoor-qalbii Oromoo hin qabu. Oromoo tiksaa hin jiru. Oromoof garaa laafaa hin jiru jennee kan nuti dubbannuuf kanaaf kanaan deebii jennee gorsina jala dhaabbannaa irratti yeroo filannoon ga'u immoo dorgomnee aangoo irraatii hin buufna hin kuffisna jenneeti abdanna. Kanaatiif gaafa sana isin waan gochuu qabdan namuu waan danda'u na qabsaa'u akkuma ammaa kana. Isin dhattanii loluu hin dandeessan. Isin dhattanii waajjira bantanii akka keenya hojii siyaasaa hojjechuu hin dandeessan. Isin maal gootu? Hojii keessan lafa jirtanitti jabaadhaa. Gaafa isin gaafannu immoo nu bira dhaabbadhaa. Abbaa feetan bira dhaabbadhaa. Karaa qabsoon hin deemti nu baafti jettan hundumaa gargaara. Karaa sana bira dhaabbadhaa. Qabsoon karaa tokko duwwaadhaan hin adeemtu. Qabsoon bifa adda addaa qabdi. Bifa qabsoo sana irratti immoo kan qooda fudhachuun isinirra jira. Nuti biyya keessa teenye hidhamaas, dararamaas, reebamaas, waajjirri keenya cufamaas kaleessa dubbachaa turre. Yoo waajjirri keessan kunoo waajjira keessanuu hin cufu maal gochuu dandeessu? Nu gaafachaa turan kaleessa Jawaar deebii kenneera. Yoo cufan hin bannanu. Yoo isaan nama lama hidhan 4 taanee hidhannee hidhamna ammas. Yoo isaan waan godhan ittuma deemna nuyi. Addunyaatti immoo hin beeksifna. Karaa dippiloomaasii hin dadhabsiifna. Gargaarsa isaaniif kennamu irraa dippiloomaasii qaban hin balleessu kan kennisiifna jennee abdanna. Karaa biraan ni qabsaa'us immoo barbaade itti haafuufu nuyi hojiin keenya. Kanaaf ani waan baay'ee isiniin jechuu hin barbaadu. Booddee gaaffilee yoo qabaattan gaaffii keessaniif deebii kennuu hin dandeenya. Jawaarittiin isin dabarsaati amma immoo isarraatii waa daga. Akkam jirtan? Fayyumaami? Hoggaa meeqa dura as dhufe san? Baran dardara ta'e tokko as dhufe na fakkaate. Magaalaa tanaa magaalaa biraa takka garuu hawaasuma kana. 17 miti 2013 suufol dhufeetiin ol fuudhu laaqana binnee barfanaa foon shiroona nyaachise qaalichi diriin isaan kun nama ijoollee aadaami gaafa nan xiqqaa ta'ee biyya hin taphadhu kanarra dullacha ture. Dhugatti barsaa tan hoggaan addunyaa irra deemu keessattuu immoo gara Ameerikaa kan hoggaan dhufu yaadaan du'a deebi'a. Bara san yeroo Oromoonis namaa gadii miti dhugaan sii guddaan kijiba alagaatiin awwaalamee hafuun qabu. Kunis nutis ormaan wal qixxooyinee miidiyaa mataa keenyaa qabaachuu qabna jennee hawaasni dura itti dhufne tokko kana. Hawaasni dhugaa dubbanne hawaasni Oromoo naannoo kana jiraachuu isaatu hin beekun turen. Yoolumas jirtu kanaan nayaame dhufne waan wayyaa kiisha nu keeysan. Hinga jajjabeessinee asiin geenye. Har'a garuu akkanatti heddummaattanii baroota dabra kana keessatti guddattanii as ga'uu keessan hin beeknen ture. Hoggaa Ameerikaa dhayna jennu Minnesota silaa irra dabruu hin dandeenyu waa hedduu walitti xaxxataadha. Minnesotatti aanee eenyu haa ta'u hoggaa jedhan namni warri kana qopheesse dabduu ishee sun tumtu hawaasa Suulaan ta'uu qaba jedhaniitti murteessanii maaliif akka ta'e amman arga. Baay'ee fakkaate walakkaan dubartoota mana kana keessa dur maaliin jedhanii beektanii gaafa dardaraa sanii walgahii dhagee gaafa dubartoonni heddummaatan wanni irraa dhoortoon irraa argamnus wayya turte. Women are very practical.
dhiira ka ama 50 olii yoo ta'e dubbiinis gogoitu kishiillee gogogaadha. Irra gijireessi dubartoota ta'anii ijoolleen xixiqqoo yoo dachiin akkana wacan gaafiinis gaafii dalagaati maallayinnis waan nama dalaysiisaati jechuudha. Dubartoota faarsuuf warri dhiiraa na boonsitan. Hawaasa keessan ijoollee hayyoota teessan fiddanii dhufuun hawaasa jaaraa akka jirtani. Hawaasni manarraa ijaarama, maatirraa ijaarama. Maatiin haadha abbaa ilmaa intala qaba. Bakka waltajjii Oromootitti manni maatiin guutuun hoggaa dhufeen galmi lakkoofsumaatiin osoo ta'in qalbiidhaan guutamaa jechuudha. Kanaaf yeroo tokko warra dhiiraatiif harka naadhaa dubartoota isaanii mana dhiisuu dhabuu isaaniitiif. Maqaan keessan hedduudha amma. Ani immoo waan hin hawween asitti arge. Namni keenya magaalota gurguddoo keessatti bakka dalagaan hedduun jirretti dhoortoo mootummaatiin jiraachuurra baadiyyaa bareedduu sanatti gadi ba'ee dalagatee ifiifis wayyaawee qabsoo soggaa gargaaru arguun hedduu nama gammachiisa. Ammallee bal'aa ammallee wanta kana maara jabaadhaan isin hin jaa. Baqqalaan gaa haala biyyaa irraa dubbatee jira. Maaf hin deema dubbachaatiin jira. Haalli uummanni keenya keessa jiru waan hedduu nama gaddisiisaati. Ajjeechaan jumlaa, ajjeechaan nam-tokkee heddummaachurraa akka ka'e lakkoo isa qofa amma hoggaa nama 200 du'e siin jaan namni rifatu. Social media irratti hoggaa gartan innawaa namni dhumee naasuun namarraa badu hanjamaa ta'ee jira jechuudha. Namni jumlaadhaan bakka hedduutti ajjeefama, kaan lubbuudhaan gubama, kaan reeffa isaatti gubatama. Waan ajaa'ibaati. Biyya san keessatti I think there is a serious problem. Siyaasaa qofaami wanni biyya san deemaa jiru ammatti. Biyya san sheexaana hama seenee deemu jira. Namni keenya dur sabaaf sablammoonni biyya sanii wal loluun duruma jirti. Warra jiraa wal waaddu. Warra nama lubbuun qabu fuudhee konkolaataa irraa gadi buusee kitifu hin turre namni biyya sanii. Namni biyya sanii dhugaa wal dubbanu taate warri na duraa kana ni beektan. There is something really sick going on. Kanaafin an akka siyaasaatti illee fudhachuun barbaadu. Biitii sun karaa hamarra deemu jirti keessatti waggaa afran dabre kana. Torbanuu kana laalaa. Gaambeellatti nama keenyarra waan ta'e. Nama qawwee hin qabne. Manaa gayyaasanii dirree gubbaa magaalaa keessatti caaka keessatti miti. Wallotti waan ta'e. Wallotti ajjeechaa san karaa hawwate loltuu miti beeka. Loltuu aaree deemuu miti. Artistootaaf, wallistootaaf, aaktaroota Finfinnee irraa deeman. Ajaa'ibaa bar kuduraa isaati ajaa'ibaa. This is really sick. Har'a Wallagga nama 200 du'e jedha. Nama 200 miskiina. Miskiina Walloo irraa beeltii buqqaaftee achi jiraatu. Why? Qabsooynee jirra. Ajjeechaan akka uummata keenya irraa dhaabatu, saamichi uummata keenya irraa akka dhaabatuuf, uummanni keenya bilisummaa akka gonfatuuf qabsooyne. Waggaa afran dabre keessatti waggaa lamaan kan dabre kanatti kan arganne garuu bilisummaan nutti haaftuuti. Yaaboo lubbumaan haa jiraannu jechuu jira uummanni keenya. Dhumaatii kana hunda
waan hedduu nama qaaneessu jaarraa 21ffaa keessatti yeroo silaa tattaafannee hiyyummaa keessaa ba'uu qabnutti yeroo murruqiin gamaa gamanaa godhamaa jiru kun aan hedduu na sodaachisa. Waggaa lamaan dabre kanatti lola Tigraayitti godhamee fi Affaariif Amaara keessa godhameen ka Oromiyaatiif ka Beenishaangul osoo hin dabalatin nama 500,000 du'an. 500,000 people. Ajaa'iba bara. Waggaa afurii dabalaan bara silaa gadaa silaa namni waliinuu wal dhaga'ee wal gorfatee biyya bulchuun ulfaataa taatetti sabaaf sablammoonni qeefii bulchanii biyya waliin bulchuunu gargaarsa rabbii gaafattutti sirna olaantummaa sirna fiudaalaa deebisuu barbaadan. Kanatu jinnii goda hundaa yaasee uummata waliin dhage. Goda hundaa waliin yaase. Ammallee adeemsi kun dhaabachuu baannaan ammallee sirna abbaa irree dhaabuudhaaf barara qabatan kabara deengaddaa irra gara parsantii 14 ittiin gati. Hubadhaa Tigraay Amaarri gara kaabaa Affaar godinoonni hedduun Oromiyaa keessa Wallagga Shawaan Gujiin dachiin hin qotamne barataan mana barnootaa hin jiru bu'uuraaleen misoomaa daaraa ta'aa jiran kana deebifnee ijaaruu qabna. Kana deebinee ijaaruudhaaf qoqqobbiin jira mallee inni dhufaan jiru. Ilmi namaa waan nyaatee bulu waan daara ba'uu dhawweetti ittiin deemaa jira jechuudha. Haala kana keessatti waa'ee siyaasaatu falmuun hedduu nama rakkisa. Rakkoo kana keessaa bahuun waa'ee nagayaa ka dubbannu nuti. Nagaya wayyaa karaan humnaan ittiin deeman biyya sanitti murruqi dhumaatii hanga hin qabne fidaa jira. Dhumaatiin hanga ammaa jiru qacacaa ka dhufuuf taa'u dachaa. Warri mootummaarra jirtan dhiini hangammaa biyya sanitti hoggansa keessan jala jige dhiini hangammaa jige hidha guddicha isaan jansan guuta bar hidha guddicha guunnaa jechaa turanii waggaa lamaan dabre kana dhiini garuu hoggansa kana jalatti jige dhiiga hidha san guutuu danda'a jechuudha. Kanaaf lolli haa dhaabbatu wal fixiinsi haa ga'u mariitti haa deebinu lonchinaan dulloome ka irraan gadee rooba keessa oofaa jiran qilee dhaquudhaaf goommaan lama seenee jira lama qofaatu hafe duuba deebisaadha. Kana gochuudhaaf qaamolee hidhatanii isin dura dhaabbatanii wajjin lolaan itti dhiibuu osoo hin taane mariidhaan furmaata fiduu barbaachisa. Dubbiin qawweedha. Dubbiin taankiidhaan itti deemna. Dubbiin diroonii dubbii daran hammeessite malee furmaata fidaan jirtu. Mari'adhaa. Kanaanu akka paartiittis akka hooggansaatti kan jennu. Wanni abdii namaa kanatti xiqqaan ni jira. Humnoota Tigraay wajjin lola suukanneessaa ilmaan namaa akka baala mukaa wintara biyya kanaa sanitti harcaase san yeroodhaaf dhaabanii ummanni beelaan akka hin dhumne gargaarsi seenuu eegaluun waan gaarii. Kana cimsanii gara fuulduratti deemuu qaban. Lolli sun deebi'ee akka hin kaane maaliif kana jenna? Nama keenya achittis gadhuun diinagdee keenya achittis gadhuun lolli kun deebi'ee akka hin kaaneef marii sirna qabu dubbii wal lola sanfite hiddaan furuudhaaf gara mariitti seenuu qabanaa jenna. Abdiin xiqqoon ni jirti dalagaa hedduu gaafata gara kaabaatti.
gara Oromiyaatti gara Beeshaangulitti immoo sunuun jiru. Lolli akkuma kaleessatti hiita. Namni akkuma kaleessatti harca'a. Qabeenyi akkuma kaleessatti barbadaaya. Mataa gara tokko haadatanii gara biraan dhiisan. Kanaaf biitti tun ummanni kun akka baraaramuuf saboonni biyya sanii akka waliin fidneef maaliif adeemsi waggoota muraasa dabre irra deemame ammallee deemaa jiru sun sabaaf sablammoota guddaa uumee jira. Kana jechuun namoota muufachiisuu danda'a. Wanni amma argaa jirru kuni wanni Wallootti argaa jirru kun wanni Gaambeellatti argaa jirru kun wanni Matakkalitti argaa jirru kuni hariiroo saboota biyya sanii hariiroo hadhaawaa godhee jira. Ibidda ni beektanii ibidda gaara keessa citaan goggogaan jiraachuu baannaan kibriini lafa bu'ee ibidda qabsiifama. Tokko kana. Egaa lolli dhaabatee ceasefire godhame booda nus dabalatee warra harka qawwee keessa hin jirre dabalatee rakkoo siyaasaa biyya sanii hiddaan furuu fi hariiroo haaraa new social contract ummanni kun amma booda wal deebi'ee akka wal hin fidneef sirni abbaa irree amma booda akka hin dhumneef dandeessisu olaantummaaf saamichi akka hin dhumne wabii ta'uu danda'u waliigalteerra godhamuudha qaba jechuudha. Kana qofaa miti. Haalixa biyyattiititti yakkisuu kanneessan yakka jechuun hin danda'amu. I don't know. Cruelty. Hamaan raawwatamee jira. Warri miidhaa irraan ga'ame sun hayti galuufii qabdi. Warri miidhaa geessise adabbii argachuu qaba. Justice has to be served. Nagaa yaada isaanii imaammata isaanii karaa nagayaatiin tarkaanfachiisantu irra wayyaa. Hawwiin abbaa irrummaa, hawwiin olaantummaa, hawwiin humnaanin si cabsee si bitaa hin taatuu jennaan ni taatii jedhanii nu hidhan. Taateere hin taane biyya wal fichiisanitti itti gannu baasan. Namni baay'een ni jijjiiramtanii anaan faan ni jijjiiramee naan jedhan jijjiirameetiin jira. Waggaa lamaan dabree kan waan ni jijjiiramin maaltu jira? Maaltu jira? Biitti nuti biraa hidhamnee fi nu itti baane dachiisami. Hoogganni amantii, hoogganti siyaasaa, beekaa kayyattuun haala kanatti nu wajjin barate sheeyxaanumeen nu eega namni wannummaan dhageenyuu fi agarru hundi waan nama sodaachisu nu suukanneessu waan ta'eef waan kana qalbiin laaluu qabna, tasgabbeessuu qabna jenneet kan laallu. Akka kaafaa'utti ejjennoon keenya ifaadha. Hangafoonni keenya waggoota 25 duraatiif karaa irra qabsaan sirna federaalawaa Oromoof sabni biraa qeebii irratti ittiin bulchu. Sirna dimokiraatawaa Oromoof sabni biraa mootummaa isaa ta'e qubaan itti filatu ka gubbaa itti tuulamuun osoo hin taane. Kan ammoo karaa qawweetiin wal jilbifachuun osoo hin taane yaadaan wal mormanii wal caaluudhaanii jedhanii irratti qabsaa turan. Nutis kana itti amanneet itti galle jechuudha. Bakka ammarri jirrurraa nuti akka itti yaadnutti akkuma reefu jee sabni keenyaa fi sabaaf sablammoonni biyya sanii balaa hamaa itti deemaa jirurraa hafuudhaaf lolli gama hundaan godhamu dhaabbachuu qaba. Tokko sanboota sirna dimokiraatawaa sirna federaalawaa gad dhaabuu qabaa jennee deemne. Kana gochuudhaaf ammoo akka Oromoottis akka Kaafaa'oottis gahee leencaa taphachuu dandeenyaa jennee amanna. Kana godhuudhaaf dhugaa uummata keenyaa qabna. Dhugaa qofa qabatanii hin gahaa miti. Keessattuu
jijjiiramoota hunda keessatti ce'umsoota hunda keessatti ummanni keenya haqa isaan malu dhugaa isaan malu wanni hanqateef jaarmaya cimina hooggansaa cimina imaammataaf caasaa gahaa ta'e ka ummata kana tarkaanfachiisuu danda'u jaarrachuu waan hin danda'iniifi baroota nugustichi aangoo irraa kaarfames baroota darguun aangoo irraa kaarfames baroota warri IPRDF aangoo irraa kaarfames ummanni keenya carraa sanitti fayyadamee bilisummaa dhugaa argachuu ka dadhabeef jaarmaya cimaa hooggansa ititaa caasaa sirritti diriire imaammata ifa ta'e qabu jaaratee waan hin qophaa'iniif jennee waan amanneef yeroo dheeraa itti fudhannee jaarmaya Oromoof Oromiyaa fakkaatu jaarmaya hooggana ititaa gameeyyiin raayis dargaggeettiin raayis qabu jaarmaya caasaan isaa amma gadiitti diriiru jaarmaya imaammataa fi karoora yeroo dheeradhaa fi yeroo gabaabaa qabu jaaruutu nurraa mala jenne irratti hojjenne hojii walii qoonnee deemaa jirra jechuudha. Kana yoo ka goonu taate jaarmaya cimaa yoo kan jaarrannu taate tokkoffaa akkuma reefu bakkalaan jeetti balaa lola ummata keenyarra godhamu kana dhaabsisuudhaaf humna horanne inni aman. Lammaffaa marii biyyoolessaa godhamu san keessatti dantaan saba keenya osoo hin kukkutamne osoo hin sharafamne haqa orma biraattis osoo hin dabarre dhugaa keenya haqa keenya sirna nuun malu jaarrachuu irratti negotiation godhamu san keessatti humna guutuudhaan hirmaachuu dandeenya inni aman. Jaarmaya cimaa yoo ka jaarrannu taate sirna haqaa justice miidhaa saba keenyarra ga'e yakkamtoota bifa ifa ta'een adabsiisuu danda'u jaaruu dandeenya inni abdan. Jaarmaya cimaa yoo ka jaarrannu taate Oromiyaa sabni keenya irratti abbaa ta'e Itoophiyaa sabaaf sablammoonni akkaataa gumaata isaaniitiin aangoof diinagdee qooddatanii abbaa waloo itti ta'an jaaruu ni dandeenya jennee abdan. Jaarmaya cimaa immoo yoo hin qabaatin jaarmaya cimaa yoo hin qabaatin dhugaan keenya hanga arbaa yoo ga'es dhiini keenya akka lagatti yoo lola'es ummanni keenya amma fedhe yoo lallabates jaarmaya hooggansa ititaa qabu jaarmaya caasaa hanga gadi diriiraa qabu jaarmaya imaammata ifaan ifa ta'ee fi tarsiimoo sirritti itti yaadamee bilchaate yoo kan hin qabaanne taate lolallee ofirraa dhaabuu hin dandeenyu marii keessatti illee haqa keenya eegsisuu hin dandeenyu haqa ummata keenyaas galchuu hin dandeenyu Oromiyaaf Itoophiyaa Oromoodhaaf taatu jaaruu hin dandeenyu. Kanaaf fuulleffannaan keenya kan irratti fuulleffannee jirru jaarmaya cimaa jaaruu irratti kana godhuudhaaf immoo bu'uura raacitii gahaa lafa keenya jirra inni abdanna ummanni keenya biyya alaa yaada nu dhiyeessinu dhaggeeffadha ka isinii ta'e fudhadha ka isinii hin taane ofirraa darba ka jidduu jiru immoo riizarvii irra seef godha kaadha. Nu akka kaafaa'ootitti tarsiimoo qabna jennee yaadna. Karoora bareedaa qabna jennee yaadna. Tarsiimoo ummata kana bakkaan gahuu danda'u ni qabna jennee yaadna. Amma duras tarsiimoodhaan masakamnee injifannoo argamsiifnerraa muuxannoodha qabna. Biyyoota adda addaatirraas waan baranne qabna kanarratti hundoofne saba kana dhugaa isaa ni galchine jennee qabsoof. Kanarratti hamma dandeessaniin miseensa ta'uudhaanis nu gargaaruudhaanis yaada nu kennuudhaanis akka nu bira dhaabattan isin gaafadhaa galatooma. Tole galatoomaa jennaani kanatti aansuudhaan
reefu mana keessaa waa jedhaa turan. Warri aywaa kuni cimaadha, warri suulaan jabaadha. Kanaafuu yeroo hundayyuu bakka kamittuyyuu nama saalfachiiftanii hawaasni suulaan umrii nu dheeradhaa jiraadha isiniin jechuu barbaada. Kan itti aanu xiqqoo kiisa nama jiisuu waan jiru akkam akkasimi. Kana ammoo kiisa jiisuuf akka duraaniitii miti. Duraan as dhaabadhee 4, 10, 5 jedhaa oolaame har'a akkas hin goonu. Lakkoofsa argaartanii mi asii? Lakkoofsa kana isinii gurgurra. Caalbaasii qabna jechuudha. Lakkoofsa kana isinii gurgurraa. Lakkoofsi kuni namni hundinuu carraa wal qixa qaba. Abbaar lakkoofsi baheef noof kolcha. Abbaan lakkoofsi baheef caalbaasii waan hedduu asii qabna. Waan as keessa jiru afaan guuttadheen dubbadhaa namni hundinuu fudhachuu barbaada. Otoo argate namni hundinuu